Ummata gaafa cinqii cinqii ofii san baatee har'a ga'eedha. Ummata Oromoof jecha garbummaa meeqa keessa seenedha? Ummata Oromoof jecha lubbuu ofii laateedha? Isinadhaan ummata nama ofiitiif jecha lubbuu ofii laate? Nama gaddeebisee cabsaa jiru, nama gaggiiftiin gurgurataa jiru isin, nama giiftiin gurgurataa jiru wallaahi dhugaa Rabbi dubbachuuf, nama giiftiin gurgurataa jiru. Nuti ijoollee Arsii waan akkanaan beenu, yaa Sibxi mara, yaa kijibduu, yaa ummata maqaa Arsiitiin daldaltu, yaa ummata giiftii barbaaddu, yaa ummata keessaa wal ijaarteetiin nama Oromoo fayyadu irratti duultu, yaa nama keetuun kabajine, nama keetiyyuu hin kabajitu, ganda kamtu firiisu barbaadu, ganda kam kabajaa kennitaaf nama keetuu ni tuffatta, nama keetiyyuu ni tuffatta. Jabira luftaa waa'ee muteetiifi waa'ee hudduu haasoftee feemesii taate malee bar akka raachuu kana bar nama gaariifi waan gaarii hojjettee feemesii taate bar waa meeqa laaxxanii feemesii taatan ijoollee Oromoo, ijoolleen Arsii keessattu mee namni akka raachuu kana qulqullinnaan garmaamu tola foon haadhaku pirezidenti Oromoo namni jedhee jaalalaan mee feemesii ta'e tokko cina himee tokko namni akka raachuu garmaamu tola foon haadhaku pirezidenti Oromoo nama jedhee jaalalaan ummata Oromoo booji'ee feemesinnatti argate. Maaliif mucaan kun yetamaaree sa'u noo? Yetamaaree sa'u noo? Nama barumsa qabu, nama dhugaa barumsii mucaa kana keessa guute. Isin haati teessan daabboo hanga hudduu isin nyaachisaa isin guddifte, abbaan keessan hanga hudduu ciqilee isin dhiibaa isin guddise. Nama haadhaa fi abbaa malee dararaa guddaan as ga'e namni kun. Jaallate har'a wanti isatti duultuuf maal? Har'a wanti isa arrabsituuf maal? Maal irraa qabdate raachuurra? Maal barbaaddan isin ijoollee Arsii raachuurra? Maal feetaniittan isin ijoollee Arsii raachuurra? Eentu bakka isin buufate? Yaa sakaana mara, yaa hayiwaana mara, yaa ummata mataa kobbee mara, yaa ummata dhoqqee, ummata maqaa Arsiitiin daldaltu, ummata dhuufu, ummata re'ee dhuufu, re'ee duuduu re'een itti dhuftu ummata gaaliifte, ummata zalaalama uduu waa'ee muteetiif waa'ee hudduutiif qaattu ummata barri irraa dhume, ummata jireenya dhabde, ummata jireenyi keessan sitti ulfaate. Maal barbaadan warra Shawaa irra? Maal isin goote ijoolleen Shawaa? Maal isin goote raachuun? Maal isin goote ilmi Oromoo? Maal goote mucaan kun sabboonaan Oromoo inni nuudheen gadda darree bakka haadhaa ofii buufate obboleettii ofii tana fuudhee iddoo hin jirree galfate? Eenyu galgala ka hiyyoomne? Ilmi namaa galgala hiyyooma, ganama hiyyooma galgala ammootu seenaa hiyyoomu hiyyummaa isa haasa akka seenaa san ta'e. Har'a akka kenna miidiyaa irra fiigee reetissee maal biyya abbaa isaa keessa qabeenya horate? Biyya abbaa Finfinnee handhuura Oromiyaa irratti qabeenya horate? Maaliif itti naaftan? Maal wantiitti mucaa kanatti naaftanii hinaafuun itti hinaaftanii maal? Maal isin godhe mucaan? Mucaan maal isin godhe? Daa'imni maal isin godhe? Qimamiin Oromoo maal isin goote? An ka jedhu beekana tiriidentiin Oromoo maal isin goode? Mucaan abbaan qabeenyaa kacaadu mucaan karameellaan kun maal isin godhe? Mucaan karameellaan nuti laadannu maal isin godhe? Feemisii qulqullinni qabu kun maal isin godhe? Feemisii qulqullinni qabu mucaan kun maal isin godhe? Raachee maal isin godhe? Garmaa mutolaan maal isin godhe? Maal isin godhe? Tiriidentii Oromoo maal isin godhe? Yaa hinaaftu maatti hinaafta mucatti? Maal jireenya keessan jiraate? Maal kiisha keessanii fuudhee mucaan kun jiraate? Maal waggaa meeqa hiyyuun obsee bar? Waggaa meeqa obsee mucaan galgalatti sammuu qaba nama tamaare? Nama baankii keessa dalagaa ture bar mucaan? Nama baankii Itoophiyaa keessa dalagaa ture bar raachuun? Nama umurii xiqqummaadhaan bar seenaa guddaa dalagaa ture? Maal abbaa keessaniiti namni 5,000 yoo sillaale? Maal abbaa keessaniiti mucaa rakka duultan? Ani ilma sikkoomandoo orijinaala, ilma giiftii takka guyyaa takka dubbatee hin beekne. Ijoolleen Shawaa giiftiin kennitu isin hin jedhani? Ijoolleen Shawaa maallaqa hin qabdu isin hin jedhani? Ijoolleen Shawaa daraaraa hin qabdu isin hin jedhani?
ijoolleen shawaa marraachuu tabsiisuu hin dandeettu? Ijoolleen shawaa leencaraachuu kennuu hin dandeettu? Bar shawaa yoo barbaadde qabeenya dhokataa qabeenya hin beekamne qabeenya biyya Itoophiyaa bituu danda'u qaban. Sii galee akka qabeenyaatti illee ofidde qabeenyaan namni Itoophiyaa zarazaraa ture dinquu dayyaaseessa arsii dhaseete dinquu dayyaasi. Dinquu dayyaasi harargee seete dinquu dayyaasi bar shawaadha bar. Maal abbaa keetii ibidda yaa hayiwaana maal abbaa keetii ibidda dinquu dayyaasi bar qabeenyatti illee yoo feete bar qabeenyallee yoo feete namni Oromoof dhaabbatu shawaadha. Qabeenya yoo barbaadde namummatti illee yoo barbaadde maal siin godhe mucaan kun? Mee ijoolleen tuulamaa Finfinnee keessatti wal gaanii hangam konseertii yoo qopheessan Finfinnee keessatti yoo ofii hammatan Finfinnee keessatti nama meeqa jaalala horataadha nama kabajaa horataadha nama meeqatu uummata Oromootiif nabsee ofisaa baasee du'aara. Mucaan diraamaa hojii sun maqaa isaan hin beeku garuu dheengadde kan Finfinnee keessatti kan du'e dheengadde bar ambootti hin duune bar Finfinnee du'e magaalaa Oromiyaa taa'isiin kosaa teettanii magaalaa Oromiyaa jettanii ittiin dhaadattan san keessatti du'e bar. Anarra Finfinnee osoo dhaqee bakka lamaa malee bakka saddii afur hin beeku. Anka beeku Shaashamannee, Baalee, Roobee, Nageenne, Harargee. Akka naajjee san jedhee sodaadha Finfinnee odhaqe. Ijoolleen Shawaa garuu uummata achi keessa dhaabbatee qabsoo finiinsaa jiru. Maal abbaa keessaniif hin dandugaa dhugaa hoosin itti himne yakirbeeta yaa ijoollee maraa ijoollee arsiitiin daldaltu uummata hayiwaana tafa uduwaanii. Uummata tafa rifeensaa uummata rifeensa ofii akka itti qajeelchee jiratti hin beekne. Maal barbaadan ijoollee Shawaa irraa? Minti fanni gaallachuu ijoollee Shawaa irraa? Anbar Kaayiroo Ijibti jira. Isinii galee an Kaayiroo Ijibti jira. Magaalaa Kaayiroo Ijibti jira. An Ijibti keessatti argama yoo feetan jechuun. Ijibti keessatti argamu ragaa isinii fidamma. Ragaa isinii gabbaas. An nama sodaata akka qabu miti. Nama dhugaan deemu malee nama giiftii dubbatu miti. Uu dadhabdanii inaaffaa gargaarsa kanaati malee rakkoo biraa hin qabdan jiran. Ofumaa nutuqanii nutu uummata keenya eessa iyyuu haa ta'u akka Oromootti hin gargaarra. Gargaarallee turre. Akka isaanii kana sooshaal miidiyaa irraan iyyan ijoolleen tuulama. Gaafa walloon buqqaatu gaafa booranni rakkattu daakuu itti baatanii qaaman dhaqanii kutaa kamiyyuu yoo ta'e jechaan gargaaraa turan. Wanna Oromootti fokkifatan hin qaban ijoolleen tuulamaa jechaadha. Biyya keessa ta'an sooshaal miidiyaa irraan iyyan lammaffaa irratti. Maaluma isaan gooneentu akka ijoollee tuulamaa dhugaa waaqayyoon baay'ee tokko na ajaa'ibanii bara. Maaliif haati keenya manatti kabajaa dhabde? Farsoo dhuddannuun jedha. Farsoo minaan yoo dhunne maal rakkoo qaba? Mee maaltu nama dhibe? Maaliif maali namni yeroo hunda yoo nuti gabbaaneen dubbanne wallaalaa miti hin beekne garuu waan beenuuf jalaa callisne. Har'a babbaan barbaade nama otoo nama arrabsuu fedhe kabajaan maatii kiyyaa qabuu fi kabajaan Oromummaa keessatti qaban intala Oromoo ta'e akkamitti wanni safuu tokko narraa hin eegamne jedhee callisa malee arrabsuun barbaade taanaan akkuma isaanii kan abbaa barbaade immoo faccabsuu danda'a. Garuu maaliif kabajaa Oromummaa san walirraa fuula? Oromoo ta'e akkamitti Oromoon Oromoo irratti ka'a? Akkamitti immoo Oromummaa kana ijoollee Shawaa irraa fuudhuudhaaf tattaafatan? Eenyumtuu nurraa fuudhullee hin danda'u nuufis kennuu hin danda'u. Inaafa dhadhan maali keenyatti ayamna? Maali nuti saba keenya bukkeen dhaabbannu? Sababa isaan hin gargaarru jedhanii ajandaa kana uummataniidha. Nuti ajandaa nu uummanne adeero uummata keenyan gargaarra gaaruu otoo uummata sanii gargaarra jennee nuti eenyuuf fidanii ajandaa tabaraacha irratti qabanii haa qabamu okkee taballeen hin geenye nuyi hin dadhabne. Warra feemesoota kana mitii barkanii uummata gargaaraa jiru sagalee ta'uu malee maallaqa nuti itti kenninu uummata achi dabarsanii barra. Kanaaf iyyuu dhugaa dubbachuu danda'an baay'ee tokko uummanni Oromoo kuni uummanni Oromoo sooshaal miidiyaa irraa kun rabbi isaa naa balleessu dhugaa dubbatu danda'an Oromummaa namatti hadheessu dhaqaasa dabarsuu jecha jira. Kanaaf qaalii uummata kabajaa hin qabne gabaasee hin dubbatin maaliif nuti Oromummaa keenya nurraa fuudhu fidanii gaafa nuti uummata hin gargaarra jennee ishi jennee jala deemnee isaan dhageeffannu maal jedhan guyyaa tabaraacha sassaatu booda irraa isaatti shakkoo dabalanii deebi'anii kaanii yoo hin gargaarre farsoo isaanii dhufanii farsoo isaanii keessa galgalatanii ilmaan cinaa ilmaan akkanaa maal jecha akkasii akkamitti Oromoo irraa barbaachisa.
kamittu ummata sagaleetan ijoollecha waa viidiyoota kan waraabnu waa'ee gargaarsa ummata arsiitiif nu jedha asiin nu arrabsan asiin akkamittu viidiyoo sagalee saba keenyaa taana nu arrabsan asiin nu arrabsan asiin immoo akkamitti sagaleen taane nu jedha namni dursee shawaa dura ummata birmatu hin jiru dhugaan walitti hinne jechaadha dhugaa dubbachuuf firummaan kuttu qaamanis lukaanis deemanii yoo taate jechaadha biyya keessatti akka isaanii kana jechaadha wayin ameerikaa kanaadaa ta'anii biyyoota hambaa kana ta'anii akkasumatti miti kan sooshaal miidiyaa irraa dubbatan ijoolleen keenya maaliifaanifa walitti himna sodaa namaa hin qabnu nuti sodaa rabbiin tokkichaa fi sodaa oromummaa walitti qabna inni nama jalaa callisna yeroo hunda maali sababni yeroo hunda uummata tuulamaa kanarratti uma duulan jalaa callisni obboleessi keenya hasiin kun jechaan barmeeqa nu deebi'aa jira jalaa callisna amantiin nu deebi'e waan barbaade dubbata kutaadhaan nu arrabsa hin dubbannu ilmaan akkanaa ilmaan hin niqanne nuun jedha akkamii hin niqanne nuti hin niqanne adeeru dhiqannee fataa jennee akka abbaa barbaanne deemna maali namni maan irraan bu'u yoo jalaa callisna sodaa itti fakkaata dhugaa rabbi jechaadha. Harraba yoo barbaade harraba barbaade taanaan ani takkittiin tun akka intala shawaatti harbaa ishee isaa akkatti dhaabee hiisiisa dhiira miti dhiirri keenya dhibeen bakka kana dhufuun barbaachisu akka shamarraatti dhiirri bakka dhiiraa oola malee nadheen keessa taa'ee akka nadheenii wacaan oolu akka nadheenii asirraa ganda namaa kutaa namaa qeeqaa oolan jechaadha maali wanna akkana beeratu wanna ta'e dubbiyoo isuu jaalata isaan beera irra raafatu miti. Na shakkisiisu yoo bar dhugaa dubbatu jennaan akka beeraa distii mana keessaa dhiqxu ittiin sooshaal miidiyaa irra taa'anii ganda namaa qeeqanii. Afaan namaan dubbattiinaa keessa isin afaan namaan dubbattiin akkuma isaan dubbatanitti dhugaa dubbattan ittiin keessa jiru. Caali carraa kee dubbadhu dabaree koo dubbadhee fitadha afaan namaa dubbadhee miti afaan namaa dubbadhee waan nama ilaallatu qabu sii galaa miti wanni ammeenya dubbadhee illee jiru dhugaa jirtutti muu jira sii galtee. Ifa manaa godhaa jiru dubbadha itti deebi'ee dubbadha lubbuu dhiifam bakka waan tokkitti caafirratti itti kanarratti waan safuudha nuuf waan takkasii yookiin dubbittiin ifa manaaf godhi garuu na of kalchaa tiinkii ooti immoo niseensisu keetiif taraan illee kiyyuu manatti fakkaata. Ani garuu wantin jechuu barbaadu warroota masgubbaa irraa oromoo gandaa fi amantaan adda qoodu kuni oromoo dhumayyuu jedhee yaadu an dhugaa rabbi kanaaf iyyuu nuti raachee bira siin dhaabbannaa ummata keenya ummata arsii harmee keenya ishiin arsii jechuun oromoon kutaa 11 nuti yoomayyuu nuti gandaa fi amantaa qooda kana hin beeknu dhugaa rabbi. Kanaaf iyyuu waan na dandeenyuun bira dhaabbannaa mee akkuma nu narrabsine gandummaadha wanta hunda karaa itoo nurraa dhaabbatanii kana dabarsaa armee keenya bukkee immoo hin jirra nuti hin qarqaarra maaf hin qarqaarre jecha isaaniitu wanta hin taane wanta isaan jedhan kanatu dhugaa rabbi wanta hin taane keessa nama hin jedhaa nuti yoo mayuu nama arrabsuus hin beeknu si hin arrabsinu si maalisin wanti nuti jennu tokko hin jiru rabbi. Kanaaf iyyuu mee nu haadhiisaniin jedhaani kana garuu wanti ani dabarsu soore. Sagaleen kee sagaleen kee hin dhagaamu. Keetii miti ka ilma sikkoon dhagaamu. Carraa aliif kennina alii sagaleen kee akka bililleetiin dhagaama. Hayyee baay'ee baay'ee sagalee toobiitti yaafsite dhugama dubbattillee hawaan guddaallee jechuun barbaadu beektaa namni miidiyaa kana gubba karaa wanti goota nama godhee tokkoffaa namoonni akkanatti haasa'anii gandaa wal arrabsanii amantii walii arrabsanii walitti qeessan kuni gootummaa biraan qaban gootummaa. Isaan qabanii onlaayinii gubbaadha malee onlaayinii gubbaa goota isaanii kaanii gootota lafeen isaanii lafa jala jiru kan lafarraa hojiidhaan dalaganii gootummaa fi mirkaneessanii dha akka sabni oromoo saba oromoo ta'u oromiffaa akka dubbatu akka oromiffaa barreeffate yaada ofii ibsatu godhee irraa dhumate kana xiqqeessuu barbaadan jechuudha. Isaan maaliif kana godhanii harree fi leencatu waliin deemedha waawaisii himaatan irratti. Harreef leenci waliin deemaniiti gaafii gaafatte harreeni harreen gaafii.
fika fattele jani koi annama badda namalle him badda wanda dabanna fetani awwal isan tajajira mana isan takami den beku tajajira isani tif olani garo amero wala rafsani tufadani harre wala injedani ati ammo lenki ati bosona galta yero eddu bosona galta yo argite nama kana kabde yatta isanu susodatani kara atimba atibate himbayani rakko sikabajanif mari rakko ana isan tajajiru nakabaju danif mari yette gafatte harre lenja gavanna devi lenja mate beta